Kayoni adda bilisummaa Oromoo bilisummaadha. Addi bilisummaa Oromoo immoo kaayaa Oromoo hundaati. Waa namni seensa adda bilisummaa Oromoo ta'eefan ol jedhee isin dura dhaabbadha. Namni ani asitti argu kun irra guddaan ilmaan keenya akka abbaan ilmaansaa waa gorsuuttan waa isinitti hima. Oromoon guddaa ta'ee uumamuu namatu nu tolche miti. Waaqatu guddaa godhee nu uume. Kanaaf hanga dhugaan uummata kanaa bakkatti deebi'utti uummata kana qofaatu nagaa dhaba otuu hin ta'in sabaa fi sablammiin Itoophiyaa keessa jiran dabalatee biyyooti gaanfa Afrikaa nagaan argatan. Nagaa fi dhugaan halkan tokkoof illee adda baatee buluu hin dandeessu. Faashisti Minilik irraa eegalee Oromoo haga mootummaa har'aatti mootummaan hundi qawwee hiiksiseera. Garuu nagaa gaanfa Afrikaatti fiduu hin dandeenye. Furmaanni nagaa argamsiisu gaanfa Afrikaa Oromoo dhugaasaatti deebisu. Dhugaa lafti mirgii fi gumaan hin dulloomtu. Bara baraa haaraa jagnummaa isa karaa nagaas isa karaa biraas sodaa ittiin qabu. Nagaadhaan qabsaa'uun obsaa fi jagnummaa gaafata. Nagaadhaan qabsoofnee himimmaan harmee keenyaaf abbaa keenyaa obbolaa keenyaa haquuf wanneen sana dura ta'uu qabantu jiran. Biyyi Oromiyaa nagaafi tasgabbii argachuu qabdi. Mootummaa waraana Oromiyaa irratti labse atattamaan dhaabuu qabu. Kan akka jennuuf eenyu caalaa lola waan sodaannuuf miti. Nagaa waan nu barbaachisuuf. Nagaan nu qofaa miti ilma namaa hunda waan barbaachisuuf. Nagaa malee badhaadhinni hin jiru. Nagaa malee guddinni hin jiru. Filmaati kuni godhamee karaa nagaa abbaa Oromoon filate mootummaa ta'uu baannaan akka amma jiru kanatti lolli kun itti fufa taanaan tuttuqaan Oromootti baay'ata taanaan Oromiyaan biyya ishee dikileer godhachuuf dirqamti. Fallinni dhumaa isa sana ta'a. Kan biraa waan isinitti dhaammadhu isinitti himu ilmoon koo dhaggeeffadhaa. Addi bilisummaa Oromoo amantaa kamii fulloogu? Amantaa hunda kabaja. Hini kunuunsa, inni kananiisa, hini eega. Maqaa amantaatiin lafa Oromoo saamuun dhaabbachuu qaba. Amantaa ilmaan Oromoo hiyyeessa qotee bulaa lafarraa dhiibee dhiiga boosisu amantaadha jedhee hin fudhannu nuti. Waaqayyo ilmaan Oromoo boosisu hin beeknu. Rabbi ilmaan Oromoo boosisus quba hin qabnu. Amantaadha jennees hin fudhannu. Amantaa akka qees Onesmoos faa godhan mana yaalaa, mana barnootaa.